للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات مثمرات مغدقات محكمات حولها تزكو النفوس الهانئات كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. يقول الله تبارك وتعالى قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان أي لعن الإنسان أبارم نمني أبو نمني أبارم ما أكفره ما أشد كفره ما توكن إذا كفر في سبحان الله. حال قرتي ور ربي كفروا رانو أجب سيسو ربي تكون قتل الإنسان أبارم رحمتك يرى فجي فمي نمني ما أكفره ما أشد كفره مالتو كان كفرتي ساجد جبيس مالتو كان إذا كفرتي مالتو كان كفرتي رتي سجيك نومس من أي شيء خلقه ما للرئيس أومي ربي كأما كان كفرين ما جبا يفسيه كن ما للرئيس أومي ربي والربين قافد رئيس أومي الرئيس أومي اللالو وأن أكمل راوما من أمن كنبون من أي شيء ما للرئيس خلقه إذا أومي ربي جل وعلا والربين الرئيس أومي ما إلا الليني من نطفة خلقه فقدره من نطفة بشان جبت الرا خلقه إذا أومي ربين فقدره أي قدر أجله ورزقه وعمله وشقي أو سعيد. من نطفة شان جبت الرا خلقه إذا أومي فقدره أجل إسالي قده هري إسالي قده دلقا إني دلقوا اللي قده يوكا شقيته يوكا سعيدته اللي قده رب سعداء ربي نواتايسو أكنا يا ربي يا المنامانة كفروه بونو بقدسوه وانقاف دران الراسي أومي ميلالي يجي إشان قرتين من راج أبو خيو إني ويار رسبوه جبا فأتي في الرادي في الرهي وأنا كثير الراسي أومي أتقرم بون تما يا ربي لكي كأنك تنتي مغرتني ربي وراك إذيبك ربي نواتايسو نمو قرتي وان سماء الردي في سين قرمو الخكاسة سين كورسينو ما gabroota rabbiitinu warra lallaafoodhaan waan rabbiin irraa nu uume illeen beeyin guddinni boonni ka rabbii kennaati jalla wacalaa rabbi ummata khayrii nu haa taasisu ayyuhal ikhwa yoonas been nuun ol kaate illee. Ayatoota sanniin ifirra finnee gattaa'e nafsi haa jennuun. Min nuxfatin khalaqa, bishaan gartee dhufturraa isa uumee Rabbiin, faqaddara, ajala isaallee isaa godhe, kan inni itti du'u, hiree isaallee, dalagaa inni dalagee jiraatullee, shaqiyyii ta'uu sa'iid yookaan sa'iid ta'ullee godhe Rabbi. Thumma sabiila, thumma eeganaa as-sabiila, karaa inni garaa haadha isaa keessaa bahuun yassara, isaa laaffise Rabbi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ni'maa waan nuu tahe nurratti himata Rabbiin. Thumma sabiila, eeganaa karaa, ay sabiila khuruujihi min baxni ummihi, karaa inni garaa haadha isaatii bahuun yassara, isaa laaffise Rabbiin jalla wa'alaa. Inni duraan gartee isiniin mataa ol deeffate, mataan isaa gara laphee haadhaa, gara morma haadhaa deebi'ee ka taa'u, gaafa dhaloonni geesse mataa gad deebi'i jedheeni Rabbiin ilhaama itti godhee mataa gad deebi'e jedhan. Garamiin dhalata namni yoo dhalatu? Garam dura baha? Mataami duraan akkanatti ta'a. Gad deebi'i, mataa dhaloonni gahe, Rabbiin jalla wa'alaa sirraa duubaan gad deebi'eet nagahumaan bahaa jedhan. Akkana siin goone an jechaa jira Rabbiin. Rabbuma kennatu galata namarratti himatuu danda'a jira. Kanuma akkana eegana achi duubaan nabiyyimatu galata namarratti himatuu danda'a. Ka sababa isaatiin dukkanoota akkam keessaa ba'an. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka garteetiin warri ansaara Allahu wa rasuluhu aman, Rabbiif rasuula galata namarratti himatuu danda'a jedha yoo rasuulli waa gaafatu alayhi salaatu wassalaam. Thumma sabiila, eeganaa karaa inni garaa haadhaatii bahuun yassara, isaa laaffise Rabbiin jalla wa'alaa. Yookaan huwa as-sabiila jechuun karaa gartee inni irratti jiraatu qajeellumaa yassaraa, isaa laaffise sanirra sabiila al-khuruuji min baxni ummihi san godhuuf bareeda jedhan, wallahu a'lam. Thumma amaatahu, eeganaa isa ajjeese Rabbiin. Gaaf haga Rabbiin isaa razzaqe inni jiraate, wanni isaa kennan dhumte. Thumma amaatahu, eeganaa isa ajjeese. Fa aqbara, ay jacalahu dhaa qabr, abbaa qabriidha isa godhe Rabbiini. Qabriillee nicmaa Rabbiin galataan nurratti himate ilaala. Thumma amaatahu, eeganaa isa ajjeese. Fa aqbara, jacalahu dhaa qabr, saahiba qabriidha, ka qabrii saniin garteetiniin kaareeftu isaa sattaramtu isa godhe Rabbiini. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ka akka garteetiniin kaa horii alatti hin harkifamne, hin darbamu, ka achitti allaattiin hin nyaanne, ka qabriidhaa fokkattuun isaa marri isaa dhokattu godhe Rabbiini. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin qabrii galataan nurratti himate jedhan. Satrii dhare ilmi namaa akka horii kana yoo ala kanatti darban silaa akkam jiru? Ajaa'ib! فلله الحمد والمنة. ثم أماته، إيقنا إسا أجيسي ربين. فأقبره، جعله ذا قبر، صاحب قبري ستايس. ثم إذا شاء، إيقنا يوفئ ربي وقت فئ أنشره، إسا كاتا قاف فئ قبري سن كيسا إسا كاتت fuuldura ifii isa dhaaba Rabbiin jalla وعلا. هكذا يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. ثم أماته فأقبره، أي أنه بعد خلقه له أماته فأقبره، جعله ذا قبر. ثم إذا شاء، eeganaa yoo fedhe Rabbiin، أنشره، يعني أحياه، isa jireessee isa kaasa Rabbiin. كلا، lakk, kufrii sanirraa taa'i yaa ilma namaa. قتل الإنسان ما أكفره inneemi sarra dcii godhafu. كلا، akka ati kafartu saniimi dubbiin, kufrii irraa taa'i. لما يقض, in dalagne namni ما أمره, waan Rabbiin itti isa ajaje hin dalagne. Akkana jedha Rabbiin jalla وعلا. لما يقض ما أمره، ليس الأمر كما يقول هذا الإنسان الكافر من أنه قد أدى حق الله عليه في نفسه وماله. لما يقض ما أمره، يقول لم يؤدي ما فرض عليه من الفرائض لربه. In dalagne namni لما يقض jechuun in dalagne ما أمره, waan Rabbiin isa ajaj, ما فرض عليه من الفرائض لربه عز وجل. لما يقضي، كلا jechuun haa taa'u Rabbii kafaruu sanirra. لما يقض, in dalagne namni ما أمره, waan Rabbiin itti isa ajaj in dalagne. Inni yoom waajiba akka Rabbiin dalagi isaan jedhe dalag. فلينظر الإنسان، mee namni haa laalu، إلى طعامه، gara dhihana isaa, waan inni ittiin jiraatu kana haa laalu. أنا nuti صببنا الماء صبا، صببنا buufneya، الماء bishaan، صبا buusitii ajaa'ibaa samaa irraa buuf. ثم شققنا، eeganaa dhodhoosne، الأرض lafa، شقا dhodhoositi. Lafti wayta mukni yookaan wanni itti facaasan keessaa ol bahu maal taate? In dhooti waan san dura akkanaami. Xacaama keessan dhihana keessan akkanatti isinii uume hubadhaa yaa Rabbiin. Uumaa teenna tan uumuu dubbatee xacaama nu uumuu dubbatu galata nurratti himatu kun warra beeku Rabbiin nu haa taasisu alhamdulillah. Falyanzuri al-insaan namni haa laalu ilaa xacaamihi gara dhihana isaa annaa nuti sababna almaa'a buufnee jirra bishaan Rabbii keenna buuse bishaan samaa irraa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bishaan samaa'ii keessatti nafne bara kana roobni homaa hin jiru loon illee gurguradhaa adoo isiin jettee olii gayyaatu in dheeresseere bishaan lafa gadhiise Rabbiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Aboo bara dabree nu kijibsiise Rabbiin ittiin deebinullee hin jettu. Nama Rabbi qajeeluma isaan fedhin waa isatti hin garsiisin akkam godha. Inni Rabbitu harkaa qaba. Waan lafaatu maran baranne waan samaa'ii garamiin itti dabare. Suutuma haasawa wayta waa haasoytanillee akka nama jaahila diinaa hin qabne akkas hin haasayina. Amrii Rabbitti kennaa jalla wa'alaa. Ummata khayrii Rabbi nu haa taasisu ayyuhal ikhwa. ثم شققنا eeganaa dhodhoosne الأرض lafa shaqqaa dhodhoositi فأنبتنا baafne fiihaa lafa keessaa habba fireelee isin facaaftaniif isin hin facaasin illee keessaa ol baafne Rabbiin jalla wa'alaa. فأنبتنا babaafne fiihaa biqilchine magarsine fiihaa lafa keessaa habban firee hedduu وعنبا وقضبا وعنبا عنبا illee baafne jedha Rabbiin cinab wayn yookaan gaalee abdii ka jedhaniin kana kanallee lafa keessaa baaf وقضبا القضب هو القط وقضبا sardoo yookaan qorcaa ka jettaniin kaloon keessan isinii dheedu kanallee baafnee jedha Rabbiin jalla wa'alaa. وعنبا cinabni inabuma kana akka gaalee siree jalatti ijaaranii achirra saaree achirraa dhalu kana وقضبني القضب القط bariin ulamaa akkana jedhan والله أعلم sawaaba Rabbii kenna beeka وقضبا sardoo yookaan qorcaama maal jettaniin ka lafarra dheeratu kan ka humna qabu humna maraanuu hidda godhatee lafa seenaa deemu kan kanallee isinii baafne Rabbiin nuuf baase وزيتونا ونخلا zaytuunallee isinii baafne Rabbiin zaytii keessaa cuunfattan ونخلا timirallee isinii baafne bishaan samaa'ii baaf buufnu kanaan jedha Rabbi وحدائق ooyruuwwan gulbaa hedduu ooyruu gartee isiniin misa taate akkanaa isinii baafne jedha Rabbiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faaruun ka Rabbii kennaati jira moo bishaan Rabbiin baafne madaabara xaa'oo sii baase ayyee. Kanaaf ayyuha al-ikhwa wal akhawaat Rabbii warra gorfamu nu haa taasisu. Mee waan Rabbiin gartee sababaa godhellee sababama jedhaani isin waan tokko waan kanatu waan sanii sababaa ta'e jechuufu wanni kun waan sanii sababaa dura sharcii irraa beekuu qabda jedhan. Sharcii karaa sharciitii wanni kun sababaa tahaa beekuu qabda takka yookaan karaa tajribaa karaa xiinxalla'aatiin wanni tokko waan tokko sababaa ta'uu beekuu qabda karaa sharcii karaa xiinxallaa kanaan malee akkanaan hin haasayinii jedha. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. وحدائق غلبا ooyruuwwan dhedheertu ooyruuwwan hedduu tawaan mara if keessaa qabu kanaan isinii baafnee jedha Rabbiin jalla wa'alaa. وفاكهة asheetallee waan dharraaf nyaatamullee isinii baaf faakiha waan itti qanani'an waan dharraaf nyaatamu وأبا okaya loon keessaniillee margallee isinii baafne jedha Rabbiin. متاعا لكم تمتيعا لكم isin qananiisuufi kun ولأنعامكم beeyladaa teessanillee isinii qananiisuufi jedha Rabbiin. Nullee horatee beeyladaa nuu kennellee nu jalatti horatan malee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaafa inni xiqqoma bona dheeresse loon lamaa sadi waliin waan namni ta'e hin garreessi bakka seenu dhabee olii gad fiigee waa barbaadaa dhagee xiqqoma qallabaa jedhee osoo Rabbiin nutti dhiise silaa dubbiin ajaa'ib. Nullee horatee Rabbiin kenna waan nuu kennellee nu jalatti horatan malee tola nutti oole moo oole wallaahi Rabbiin tola nutti oole. Faranjii tana ka waan kana nuu baatte jettanii kuffaaran faarsina ka faarfame Rabbii ol aana. Kana moo kana alhamdulillahi rabbil aalamiin faaruun ka Rabbii kennaati. وأبا jechuun abbiin kuni alcalafu okaya jedhan horii marga horiin keessan deebillee isinii baase bishaan kanaan jedha. متاعا لكم تمتيعا لكم isin qananiisuuf ولأنعامكم beeyladaa keessanillee qananiisuuf garri gubbaa yoo keessan ta'e garri jalaa ka beeyladaa keessaniitiya isinii galee gubbaan garri firee yoo kenna ta'e kachirraa gadi hafe yoo ka beeyladaati firee sanillee numa nyaachisa akkana isinii godhe Rabbiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. يقول الله جل جلاله وعظم سلطانه. فإذا جاءت الصاخة كانوا ترتيب. الصاخة اسم من أسماء يوم القيامة عظمه الله وحذره عباده. فإذا جاءت يودفت الصاخة دوتشتون يا ربين قيامان تنكا إسيتين قرنا ما دوتشتون لأنها تصم الآذان. فإذا جاءت يودفت الصاخة دوتشتون قيامان تنكا إسيت نما دهي قرنا ما دوتشتون يودفت galata galfamtan gaafasi isin kaaseet galata isinii galchaa ka jechuuti. والله أعلم. يوم يفر المرء واذكر أيها النبي لأمتك عليه الصلاة والسلام دبت يا نبي محمد أمتك يتهم يوم قيا يفر المرء نمني ديس من أخيه أبليس إسارة وأمه هذا إسارة وأبيه أبا إسارة وصاحبته ميسي إسارة وبنيه إلمان إسارة ويا نمني ديس ويا كان أسديما جراية دين أمتك يتهم يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام. كان يا ربي جل وعلا أي يراهم ويفر منه أنا كمراني قرتاير عندي ستمالي يبصرونه من جنة رب يبصرونهم آنو تأسي نقرتي فمن جاء ربي مراه من قرتفين بقى التمو ورا كان هذا دنيا جرو حق إساني إرجري إساني اللي حق نتي متني حكينا بلي سيراني كانان قبما يوجد نمو إدي ساي أولين دبس سبحان الله. أنبيوتة نفسي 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 لبون تيانا يا شفت ربي برا نودك إن كان تجبات يوم من يرون نفسين تيانا يا شفت أنا أنونا ما ربي برا نارك وبربا أنو كسلا ربي برا يسارك أنا أنبيون إنه كان يتيم أكنا وكنا شيء نيجي وكشقاق ده وكون جن تقب إفت هيا ربي قوان تايسين جنا إيه وأنا أرجنتي إركنه جرس النبقاتيك ألتي نفني وياز. يوم يفر واذكر أيها النبي دبتني أمتك يتهم يا أشرف الخلق يوم قيا يفر المرء نمتشريس نمني ديس من أخيه أبوليس إسار سبحان الله لو دنيا تاتي واتقلا الرد زمالي براد سنجرة وأمه هذا إسارة وأبيه أبا إسارة هذا أبا سبحان الله وصاحبته ميتي إسارة وبنيه المان إسارة لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لكل امرئ أي لكل إنسان امرئ جتشم معنى إنسان لكل شوف امرئ نماتيف منهم أني آدم را يومئذ قياسا شأن حالة جر يغنيه عن شأن غيره حالة إذا جرى كحال أنبار رئيس جروم حال لبو إذا تشاغلوا ملي حال أنبان كافت ويتشو على أبا إساتي بيتي إساتي إلمان إساتي أبوليان أبوليتي سي. لكل امرئ أي لكل إنسان شوفنماتي منهم بني آدم را يومئذ قياسا شأن حالة إساجر يغنيه كحال أنبار رئيس جروم تأفيت يا الدوات أنباو إسياتهم كفو ويتشو سبحان الله. ربي النجاين هذا ربي النجاين هذا. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. رسولك إن عليه الصلاة والسلام حديث عبد الله بن عباس راوي فمت تحشرون حفاة عراة مشاة غرلا إن كافمتن قيا قياما كفانا دواياتا كوبي مالي كنفني كيسان اللي يقول لك ويان تكيسين رنجر ويا يو كأنين اللي كأنين نمر هرجاتي أن مشاة كلفياتا كوايابا ورقريك ربي فدي في دلقا في تخيري هبتين أكمالي غرلا كلبون فمن كان كتانا من هالتاتني أكسد دفتني. قال فقالت زوجته يا رسول الله ننظر أو يرى بعضنا عورة بعض يا رسول ربي إرتل كل مكاتي إيه برتل كل مكاتي إيه مرتو الكيس يا إيه عورة هو كم قرن وياسن سلفن عائشة نكنت الأمر أهم من ذلك يا عائشة أمرين سنرى يا تشيسا نمني شنكا ربين جهنم النذر بمو إيه سنة قلت أرى عورة فيتو يتقافتون كبيرا كأنباديسي عورة إسي نسبة فيتو يتقافتون كأنبادها وأتوديسي شنكاتو قرتين ما أول دبريت وأنا كذي لالو هدى الدبيت ونم ربين سترين اتهاكه جل وعلا سبحان الله. كذي كافة موجرة نمو إذا كذي كافة ماني دوري نمو في فموين يا رسول عليه الصلاة والسلام إبراهيم يا أولنا في فمو إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام جزاء دين ربي تيجني بدس دربا وأنت كوته. Rabbiin isaa deebisuuf duraan bamara duraa isa uffisaa jedhan. Wujuuhun yawmaidhin musfira. Wujuuhun fuullan hedduu yawmaidhin guyyaa san musfira ibsituudha yaa Rabbi ni ibsitiya fuula mu'mintootaati Rabbi warra sanirraa nu haa taasisu. Wujuuhun yawmaidhin fuullan hedduun guyyaa san musfira ibsitu. يكون الناس هنالك فريقين وجوه مسفرة أي مستنيرة فولين قرين افستوا وياسا يوكا افتوا ضاحكة مستبشرة ضاحكة كفلت وراجتو قمدي في الله كفل جرائدة ربي وركنا نهاتاي ضاحكة كفلت فولين الدون مستبشرة بركانت قمدوا يا رب كمؤمن توتاس. ووجوههم فولين قريا مو يومئذ قياسا عليها سيرة غبرة أوكي أوارا اتكافتها كسي أفتي يا ربي. ووجوه فولين هدو يومئذ قياسا عليها سيرة غبرة أوكي أوارا الرجرا يا ربي. كل ثاني قرات هي كسي والرجرة قليل كسي تفجر وفارق ربي إنسان رحمة تاجي. ترحقوها يتون تغشاها فولين ثانيها بويدي قترة أوكين أوار. أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك أرمسون ورفول لساني أوكي أفتيه وارفتيه رفسون هم الكفرة. الكفرة قلوبهم الفجرة أعمالهم. الكفرة ورق قلبي نساني ربي كفرته الفجرة ورق دلقان نساني اللي تبوج الله تاكي ورفول لقرات تفتيه أكسد رفسون يخشاها سواد. أولئك هم الكفرة الفجرة. الكفرة قلوبهم الفجرة في أعمالهم كما قال تعالى ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا كرب جل وعلا. ووجوههم كلنا يومئذ قياسا عليها سيرة غبرة جمع غبار أكيجف أوار ترهقها إسيها قوي قترة أوار يوكا إكين إسيها قوي. أولئك ألمسون كل ثاني أكيو فتيرو هم الكفرة warra qalbiin isaanii rabbii kafartuu taate alfajaraa warra dalagaan isaanii illee cubbuu callaa taate akkana rabbiin jalla wacalaa rabbi warra gorfamu nu haa taate. آخر تفسير سورة عبس ولله الحمد والمنة على الإسلام. للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات مثمرات مغدقات محكمات حولها تسكن نفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.